Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunoo egaa ijoollee baasee hin deemu hordoftoota kiyya eegaan za'a 12 maaliin deeme. Kunoo ijoollee nagaa hin baafne waraqaa achirraa qismii irraa fuudhee geesseetiin. Aboo salaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jenne. Egaa Jirtu daawwattoota keenya, kalee akkuma mutaareedha wajjin duula deemnetti meeshaa takka tokkoon fudhannee deemneef meeshaalee san nurratti arganii askarree nu qabee nu ilaalanii turanii. Egaa Balloos rabbi baase, bahar faakkalee baase, nutilleen asiin kara biraa qabannee isaanis kara biraa qabatan, akkasii rabbi isaan mudee jechuudha baasuu danda'an. Alhamdulillah, nuti ga'aan maqaa imma funyaan itti dhaabne gadi hin dhiifnu. Inshaallah mana sanii itti dachaaneetuma yoo dachaan taate telefoona keenyallee keenya yaane, garuu telefoonaan eeggannu dachaaneeti laaluun dura dirqama. Eda galgala sa'a 5tti nu qabanii birraadhaa fi ijoollee nama afur gad lakkisanii, nuti saafafaadhaan deemu jirra. Saafa san waan nurratti harkaniif nu hidhaan hidhanii ammaan tan akkasitti weewween dhufee nu baasee jira. Inni illee naa galatoomu. Guyyaa qabbanti, halkan qabbanti nu fitte, guyyaa oowwa jaakkataa fi maamata matatti fiine amma kana darbee Manni faamana kaa. Waan hundaa kanumarraa guute moo isa Maali? Kanumarraa guute waan hundaa. Sirraa hin guure kaa? Alhamdulillah, lafan buune abadan, hojiin teenyaas lafan buune, ni qabne inshaallah. Amma qaayidhaafaas du'aa godha, qabnee isin harka is fuula keessan duratti numa dheeysina inshaallahu ta'ala, funyaan itti dhaabnee waan jirra ta'eef. Akkuma balloo barbaaduudhaaf kalee namni meeqa karaa meeqa beekasitti baarfaan arganetti, ammas yoo isaan kana barbaaduudhaaf akkasuma kaane osoo isaan waan balleessine boruu ka biraa qabu ta'an. Tanaafuu nuti rafuu hin qabnu, hordoftoota. Asumaayin dhamaaf isaan hunda walaa bahar walaa diinee akkuma duraan fincillitti fufee jirutti namuu kara kara deemee amma qaayifaa barbaaduun dirqama. Maaliif dubbiin tun asumaan itti fufti? Ijoolleen tun rakkina biraa fide yoo akkana akka farratti eenyu taate isinii galee asumaayin dhaamsa isinii dhaama. Sirra haa wayin harkee taan taas keessis haa wayin harkee. Kan qabamuu ta'e jechuun waan ta'an qabachuun akka malee adan wayii biratti na Haa isaanii hin dubbannu nuti amma eega rabbiin nagaan isin fide, eega rabbiin nagaan isin fide. Wanni kun harka kana na shalalchuu keessatti dhiisa waan sanii. Wanta baran Kun akka dhumuu kaatanii. taan sanii sirratti harkeen fuudhee darbe malee taas keessas haa hin agarre yeroo hin arginu. Yaa bari si baasna nyaanni bakkuma takka dhumuu kaanii bar. Hulaan dhadha'u ta'e isin hamuutu yoo arraan tana deemnee bikka isaan jiranitti qabnee ijoollee tana toohannaa jalatti oolchuu baanne uummata torba Yamaniin baana. Hin taa'ina Maqqaayii fi hanga Maqqaayiidhaa fi Najjaash kana warra dachii daaqe. Anis Umar hangas ijoollee lamaan wajjin taniin qabe gadi hin dhiisu hanga uummanni kun nu harka seenutti, illaa hanga sheeka san baafnutti, sheeka siiriidhaan dhukkee namarraa kaasu. Mee achumatti siin qabanii kaanii bara hundi keessanuu. Naa jechuun jechuun obboleessi. Laa islaamma akkasitti siin dhamaasanii hundi isaanii achi silaa hambisan. Bara dhamaanee kaanee, dhuguma dhamaanee kaanee. Akka nama tokkotti an bishaan taaliilaatiin harkaa qaba, bishaan taaliilaa harkaa qaba, lafa kaayatiin dhaqee wanta Eenyu harkuma. qawlaa, eenyu qawlaa bane siimi? Ulaan bane kanaa Duuba cabsee. karaa maanuun baniin bahuun dhoorke, sin dhoorke, eenyu dhoorke? Karaa maal dhorka? Wanta wanta wanti itti deemuu dadhabne. Sana kan warri dhoorke. Wanta lafa geessu kan inni guuree lafatti haree bara birachi darbuu dadhabne. Kaan mana keessanii guutte, mana keessaa mana keessaa itti dhoorke. Eda galgala sa'a 5tti nu qabanii birraadhaa fi ijoollee nama afur gad lakkisanii, nuti saafafaadhaan deemu jirra. Saafa san waan nurratti harkaniif nu hidhaan hidhanii ammaan tan akkasitti weewween dhufee nu baasee jira. Inni illee naa galatoomu. Takka ati bartu waanuma ta'uu qabu laffaatanii hojjechi dheexan. Anis bar edda takkitti uummata askaraatiin hin deemu je'eetiin. Hay ati duuba waan kana sirriitti hin garre, isaan kun hafanii jechuudhaan isin qaban, uummanni badii isin qabne. Hordoftoota keenya, akkuma isiniin jetti nama gatu yaa'anii saafaan nama cicciru yaa'anii, akkuma isin jette sababa sanarra qabaman nuti anaa fi ijoollee nama afur gadhiisan. Hunu alhamdulillaahi rabbil aalamiin, amma ijoollee waraqaa qismii sanaa ganda keenyaarraa fuudhee akkasitti isaan baasee deemu jira. Takkanaa isin jaardoftoota keenya gaa du'aayin teessan taqabbalamte, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Kunoo amma kalaas isaanis gandaan ga'eetiin anilleen kara galaa deema takkanaas gaa alhamdulillah. Hanga maqaa fi najjaash fa'aa warra biyya fazaate kana qabnu jalaan hafnu jechuudha hordoftoota keenya. Ijoolleelleen nagaan naa baate takkanaas salaamatis mee nagaan baanetti Salaam jenne hordoftoonni nagaan rakkate. baane alhamdulillah. Warri nu hordofaa turtan hundi keessanuu galatoomaa isin hin jenna. Egaa takkanaas hordoftoota keenya. Ijoolleen duula osoo na hojjaa jirtu akkuma isin hin jee qabamte. Kunoo nagayaan dhaqeetiin akkasitti waraqaa agarsiisee taqismiidha nagayaan gabbaase alhamdulillah rabbil aalamiin du'aayin teessan bakka harkattee lafa buune ifaajeen teessan takkanaati du'aayin teessan daleetti hordoftoota keenya kunoo amma isaanis gandaaniin ga'a anilleen gandattiin achi deebi'aa jechuudha takkanaati hordoftoota keenya alhamdulillah lafan buune abadan hojiin teenyaas lafan buune ni qabna inshallah amma qaayidhaafaas du'aayii godhaa qabnee isin harka is fuula keessan duratti numa dheeysina insha allahu ta'ala funyaan itti dhaabnee waan jirra ta'eef akkuma balloo barbaaduudhaaf kalee nam meeqa karaa meeqa beekasitti baarfaan arganetti ammaas yoo isaan kana barbaaduudhaaf akkasuma kaane osoo isaan waan balleessine boruu ka biraa qabu ta'an tanaafuu nuti rafuu hin qabnu hordoftoota Asumaayin dhamaaf isaan hunda walaa bahar walaa diinee akkuma duraan fincillitti fufee jirutti namuu kara kara deemee amma qaayifaa barbaaduun dirqama. Maaliif dubbiin tun asumaan itti fufti ijoolleen tun rakkina biraa fide yoo akkan akka farratti hin taate. Isinii galee asumaayin dhaamsa isinii dhaama inshaallah borullee taate yoo naa mijjaa isin bira niin dhufa. Takkanaatiin isiniin jaagaa isinillee bikkuma jirtaniin hanga nama qaban hin eeginaa bahaa barbaadaa. Hin teenyu lafa maaliif ijoolleen tun kaan irraan kaanitti dabraa hulaan nu dhadha'u teessi namuutu yoo arraan tana deemnee bikka isaan jiranitti qabnee ijoollee tana toohannaa jalatti oolchuu baanne ummata torba yamaniin baana hin taa'ina maqqaayii fi hanga maqqaayiidhaa fi najjaash kana warra dachii daaqe anis umar hangas ijoollee lamaan wajjin taniin qabe gadi hin dhiisu hanga ummanni kun nu harka seenutti illa hanga sheeka san baafnutti sheeka siiriidhaan dhukkee namarraa kaasan takkanaati gaartottoota keenya Rabbi kheyrii haa godhu insha Allahu ta'ala. Wanni taa'an namatti teessi jedhan hin tetteenyu ammaan booda osoo isaan nam takka hin qabne deemnee ijoollee tana barbaannee bikka isaan jiranii baasuun hordoftoota kiyya dhugaan isin hima bikka meeqaan halkanuu an kophaat kiyya deemus bikka isaan jiran iyyaafachaatumaan jala jiraachuu sababa sanarratti Iliyaas faan naa himanii akkasitti deemaa dhufe kunoo ijoolleen na jalaa qaban Yaasiinii fi Taajuudha. Kunoo isaan baaseetiin deemu jira. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Takkanaati gaa egaa. Kumaa takka illee si waliin jirraatee hanga jara walumaanuu hanga baafnu. Inshaallah. Kana booda inshaallah si waliin jirraatee uumaa takka illee jaati. Inshaallah waan takka illee san abdii isin irraa qabaarra isin lafa dheeraa san na hojii yaatanii na hojii bikka san dhaquun waan guddoodha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin abdiin isin irraa qaba. Isinillee galatooma hordoftoota keenya hanga ijoollee tana baasnutti. Anis bikkayyuu nama jaaradheetumaan bikkaan deemutti nama akkanaa agartan suuraas garsiisee kan beenes ka beekus ummanni ni beekaa cinaan nu dawwalaa jeetumaan tilifoonaas kaa deemu jira maaliif ijoollee tana dachii laaqe ijoollee tana dachii damtamtee miti hordoftoota keenya yoo akkana fira rafne hulaa namayyuu dhuftee dhodhooyteeti wanni tun lafatti nama waan ni gooti yoo afaan waan waan taa'an waan taa'an nama dhufaa afaan deemtee Afaan deemanii karaa karaa firraa deem kararraa meessuu irra jira beekadhaa hordoftoota keenya. Asan dirqama dirqama. Takka naatiiti hordoftoo yuutuubaroonni warra as keessa rakkachaa jirtan warreen waa dhandhamtanis jechuu kiyya hidhaa dhandhamtanii hidhaa najjaashii fa'a akka malee taatanis ni jirtan alhamdulillah nagayaan baatan garuu isaan kana yoo kamatti teenyee hanga nama qabanii eena jennu taate naqaan isin hima hordoftoota yuutuubaroota yaman walaa baharii walaa hundummaan keenyaa kana kanan jiru ijoollee tana deemnee barbaannee lafa nagaa gizeedhaan karaarraa meessinu malee wanni kun hafan qabu ganaadhaan dura bobba'u teessi huula huula nu seenu teessi yoo hiddaan buqqaasuu baanne illaa hanga sheeka sanitti yaanutti eessaasin atilleen kara jirtuun ijoollee itti jaari bikka jirtuun barbaadi agarraan poolisallitti waan ni gootee qabsiiftu nama akkana teettee akkasitti waan ni qadiyyaa dabbarraaf nutis Garuu bar kun waan waan ni qabaatii miti bar qabatama viidiyoo isaan nama godhu jiru hunda harkaa qabna nuti. An amma viidiyoon asirra gadhiisu malee viidiyoo isaanii kophattiin kaadhu jira hordoftoota. Viidiyoo isaanii waan isaan namarratti hojjechuu jiran akkasitti mummuree takka takkaan kaa'aa jira kanamuyyuutu bikkaan dhaqeef bikkaan dhaqin hundaa'u akkumatti muree kaa'u jira maaliif wanni kun nu ragaa. Ijoolleen tun lubbuu namaa baasu teessi akkana yoo taate lubbuu namaa taphachuu teessi ijoolleen tun ijoolleen gizee maallaqa agarte. Tamaam maalini kun karatti haa hin beeknu namni zaalimni sallattu waan zaalimaa dalagee waa fida. Nuti rabbi waan akkasiin nurraa haa qabu rabbi haqa namaattis nu nyaachisin ilma namaa irratti illee roorroon nu obsin garuu isaan kana hordoftoota takka tajalal muree murtu akka birraatti mataa kiyyaatti An bikka fedhuu nama qaban fedhan dhiisan isaan hangaan arkutti numaan deeman. Isaan hangaan arkutti bobbaatii tiyyattumaan fufaa jechuudha. Isinii galee alhamdulillah rabbii balloo nuu baase balloon bahee jira. Nutis kara biraa gorree isaanis kara biraa goranii baharfaan diineen faan akkasitti arkanii baasan. Nutis balloon bahe jennee arra booda hin rafnu. Maaliif waan hulaa nu dhadhoowwu teessuuf wanni tun yoo firrafne irra numaaf darani. Afaan yaanee yoo hafirraa Boruma qaqqabnu taate warra malee uummatan. warra hafes boruu tokko tokkotti fuudhanii akkanatti maallaqa isin irraa buufna jedhanii maal jedhanii tumanii cafaqanii wanni godhuudhaan tokko tokkotti hulaa mana manatti namayyuu irra gahu teessi sanuuf warri yuutuubarootaatis itti yaaddanii waan kana dhaamsuu danda'u qabdan nama nama waan kana yakka kana dalagaa jiru barbaaddanii qabdanii baasuudha qabdanii isiniin jaasumaan. Takkanaati hordoftoota keenya nuti hin rafnu an akka biraatti amma booda hin rafu isinillee isiniifillee asumaaniin dhaamaa jechuu kiyya an hordoftoota takkaa rafee hin beeku halkan ganama niin dalaga ani asruma booda hojiin tiyya san booda qoniin boqodha san booda kanii waan waa haajaa qabaadhullee gabboo jechuudha tanaafuu an halkaniis ittiin fufaan hojii tiyyaan hin dhiisu maaliif hanga isaan nu harka seenatti isinii galee hordoftoota keenya tana dhibbarraa dhibbatti if qabeetiin jiraan wanni kun boru narra gahuu danda'a yoo nin taa'ee rafee cal ji'ee namatti eege ka biraa irra gahuu danda'a tan hundaafuu afaan deemtee deeftee waan kana kaarra meestee dhaamsite irra wayyaa takkanaatis hin jenne hordoftoota keenya gaana gan nu jiraadha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.